gartee kophaa cunqurfamee nama kophaa mana hidhaa keessa ture jechuudha lammaan. Gaafa nuti lamma jennu gaafa nuti abbichuu abbaa malaa maarree abbaa malaa miitirkishuu abbaa malaa jinni abbaa malaa wadalti jabbaa malaa jennuun san lammaa magarsaa hidha jira jechuudha. Mana hidhaa dhaabbataa keessa ture jechuudha. Gaafa isaan lammaan asiin bahe lammaan ichiin bahe lammaan maarreen bahe jedhanii maqaa lammaatiin daldalatu manguddoo bara lubbuufiin itti aarabe. Awwaaniin keessa beekuufiin dubbii sheekotii tanaa fi dubbii abbaa gadaa jettuu fi dubbii manguddoo Oromoo jettu tana wanniin an akkana laaleeffadhee dubbadhuuf si galee ummata diina dura si qabee nuu jechan dubbatinii numaa jecha calji qaallicha si jeesu jiru qaallicha dhukkeessi godhu jiru sirraa qabuu hin danda'an atumaan jan katumamu kana karakkatu kanaan kamirga fi falmatu kanaan kanumaan aboo numa siin jedhu boodarra oggee ati callifte maal yaabbichuu baa mala maaltu danda'a siin jafaarsee bulaan asutaale ati waan callifteef hin beekan hiccitii keeysan beekan waan abiyyi jabaatee sodaattee calliftetti fakkaatti waan abiyyi siyaasaan si injifatee calliftetti fakkaatti waan abiyyi gartee sirra dhiira tahee gartee nama hunda si garagalchee si mo'atee fakkaatti maaliif manguddoo tana mi'eeffatee mitana sitti ergee waan kanaan nu harkaa bahaa maarree kanaan nu harkaa hudduu teetitti haa baatu ni baatii miti hudduu teetitti haa baatu wana manguddoon ganda keessa deemtanii hayyoota callisiisitan abbootiin gadaa ganda keessa deemtanii aboo ati numa waan tanaan nu harkaa kutaa jettanii gartee lamma ajjeesisiisuu haatan rabbiin lammaa dhugaa isaa baaseeti nama qulqulluu nama dhugaa nama gartee sabafiiti hadoodu nama eenyuuf ol gartee sabafiiti hadoodu ta'uusaa haqa santu isa baasee jechuudha haqa santu isa baasee jechuudha lammaa magarsaa durirraa ka'ee ajjeefamuu ka'ee jechuudha arraa miti gaafa gartee viidiyoo tabachiifnee lammaa fi maarree du'a qofa adda baase jenne way maarree kanaatu lammaa adda baase jenne gartee wadala booyyee kanarra duulu turrisan sigalee lammaan nama rabbi beekuu isa beekuu ture jechuudha waardiyaa hundatti jijjiiraniiti ajjeesisisuu kaanii jechuudha soo saniifu waan dabre haasa'uun fuulduraaf barnoota taatiifiin isinii haasa'ee jechuudha amma dhugaan dhiibattee gabbaate namichi kun nama haqaa ta'u nama dhugumaan abiyyi kana onnirraa jaalatu ta'u meelaalaa yaabbuleeyyin kiyya lammaan baanan kun namuma dhugaan oromummaa dhugaasan obbolummaa dhugaasan jaallummaa dhugaasaniin namicha kana jaalatu ta'u rabbiin qaallicha kana seef godhuudhaan nu mirkaneessee jechuudha tokkoffaa erga lammaa magarsaadha ichi manguddoon jettee biyyaa bahe booda ajjeesuu kaanii lubbuu isaatii sodaatee biyyaa bahe booda ingilisitti jala dhufee jechuudha ingilisi jala dhufee xaaliyaan jettaniin isini xaaliyaan jala dhufeeti xaaliyaan diplomaasiin irra dalagee naa kennaa jechuu ture warri xaaliyaan hin dubbanne jechuu yeroo eeggatuu kaanii jechuudha gaafas xaaliyaanii fi isa idduu dubbii noobelii tanaan gammachuu waan jirtuuf jaalalti waan jirtuuf gartee fudhatama waan isaan bira qabuuf sigale xaaliyaanii wajji mari'atee xaaliyaan already suuta yeroo eeggatteetuma lammaa akka waan biyya walgahii wahiitii fakkeessitee kennuu kaatee jechuudha meelaala namni kun haqa qabaachuu dhugaa qabaachuu dhuguma saniin namicha kana wajjin jiraachuu namichi kun itti gafu osoo lammaan itti gafe rabbiin akka godhe harka naqaa beekan akka godhe harka naqa mee jaawarii islaal rabbiin akka itti harkaa baase miliyoona meeqa kafaleeti miliyoona 5 ol kafalee diplomaasii dur wanta wajji irraanfatan diplomaasii dur wayyaane eeltiraahu no Keeniyaa bakka jirtuu hin beekne sigale jaawarii jecha haara yoomsanii miliyoona 5 qabatee dhaqee qaallichi harka wal cabbatanii oggii jaawar fuuna jammanni duwwa sigale tarabbitti harkaa bahe tarabbitti shuu jee harkaa bahe jechuudha maaliif hayyoota kana balleessuu barbaada maaliif hayyoota kana dhabamsiisuu barbaada kajuu haasawa keessatti itti sii dhufa durata lammaatiin sii xumuraa jechuudha
lammaan xaaliyaan kennuuf kaate osoo nan quban qabne osoo natti quban qabne isaa kan rabbi afaan qabe qaallichi maaltu afaan qabe abba gaafadhu sigale paaswordii maaliin qullufame sigale abba gaafadhu an keesin jiru san quban qabur sigale lammaa xaaliyaan kennuu kaateeti maaliif jaalaltii isaanii abiyyi wajji turtu osoon isaan isokke yerootti eeggachuu jirra maarree jaanii gartee mammaleessu jiraniiti rabbiin fidee sigale lammaa seef godhuudhaaf dhaqee Soomaaliyalaandii wajji abjuudhaan abjuun na dhufe juuhun hagartee abjuu waaqayyo na dhufe khayiti Soomaaliyalaandii wajji farramii jeeti na duran dhaabbatinaa jee kanamaan hin mari'anne kun sigale dhaqee Soomaaliyalaandii wajji farramii qix godhee jechuu baharammaan fida abbichuu baa malaa maaltu jalaa baha jedhaniiti gaalaal bineensi diiyaaspooraa dulloonni diiyaaspooraa kun kaise deeggaru kanaafi bineensi gurguddaan biyyaa sun hundi dhiichisanii dachiin baddee qiyaamaan taate sigale qiyaamaan taate sigale ingili xaaliyaan gaafas mootummaa Maqdashootii wajji wali beestiidha haga ammatti wali beesti rabbi aarse walitti sigale warra gartee yeroo eeggatee lammaa kana dhab godhee isa harka buusuu ka'e warra yeroo eeggatee gartee lamma inni duraan lammaadhaa ka afaanin hin dubbanne oggii dhab godhanii finfinnee buusaniif manuma naafida jalaa sigale qulfii hunda mana jaarratee bar qulfii xiisha kaayyatee deema manatti lammaa ukkaamsu qulfii xiisha kaayyatee deema aboo maali qulfiin durogiyyan isin hin beeytanii usaanuma jaanjan wadalloota qulfii mana lammaatti ukkaamsu xiisha kaatee deemu ture ingilizii wajji xumuratanii rabbiin isaa fi ingiliz wali kaayee jechu isaa fi xaaliyaan wali kaayee jechu hoggi xaaliyaan wali kaawuha ganaa namni hundinuu diina xiyyaa fira xiyya jedhanii mire waan qaallicha kanatti aaranii jiraniif dubbirraa dhaabbu jedhanii waan daddabaniif itti aaranii haay barboo akkana si godhuu deemaa jedhanii itti himanii jechu akkana si godhuu deemaa jedhanii itti himanii lammaan ichuma bishaan ta'e idaan tanaan narra dalagamu jira idaan tanaan na godhamu jira sigale jara duraan gartee masaraa abbaa jifartana hunda bar tan deengadda inni eebise eenyuun maallaa kenneef xaaliyaanii kenneefi beeka masaraa abbaa jifar namni gartee maallaqa kenneefi haara yoomse xaaliyaan ta'uu beeytaati xaaliyaanii kenneefi jechuu tanaas ittiin sii dhufa akka isaan wal godhan sigale Solamman iddoo tanatti bishaan ta'ee ichiyuu utaalee ingiliz hunda dhaqee ingilizirraan Washington DC hunda dhufee gartee jalaa bahuudhaaf iddoo tattaafachuu ture rabbi isaa waliin naqeeti sababa Soomaaliyalaandiin itti himanii jechuudha. Maaltu ta'eega? Eega dubbii Soomaaliyalaandii wal dhaban booda maallaqa masarabba jifar haare yoomsi jedhanii abiyyi kennan masaraa haare yoomsi khoottaa jeeti isaan araarsuu deengaddaa feere akka Michael Rubio qaallicha Faransaay san masaraa ila sillaasee maallaqa inni gartee hospitaala anjaari university anjaari rakkataan gargaari nama HIV qabu nama dhukkubsataan gargaari jeetti kenne inni masaraa ila sillaaseetina haare yoomseeti sigil masaraa ila sillaaseetina haare yoomseeti khoottu kuno maallaqaati naa kenniti faayidarra olche qaallicha hospitaala anjaari maaliin jaari hoggiju kuno masaraa jaddaltanaa naa yeroomse qaallichi kanuma afaan qabateetu sa'a lama qofachi dhaabbate ganaanaa fi fuula keetillee rabbi waliin garsiisin jee xayyaara horee jabuuti kutee jechuudha. Inni masaraa abbaa jifartan haara yoomseeti qaallitti xaaliyaan san araarfatee lammaa kana hudhee fuudhuudhaa qophaa'ee jechuudha. Lammaan already iccitii dhagayate sigale lammaan already iccitii dhagayate jaartiin deema si badi asii jetteen. Eenyu si wajji dhaabbatame kana inni duraan jaartii xaaliyaan tana yaamee wayjee qiyaama kaa'u haasawa abiyyi keessa yoo yaadatan taate jimma duraan rooma lammaffaa jaaniini amma rooma tokkoffaa goonaa jeemoon jenne abi aara qaallittiin xaaliyaan gartee afeerraa isaa waraqaa invitation isaa cancel gooteeni jechisan jedhe inni xaaliyaan dhaadachuu jira. Miskinni kiyyoomaan beeku ije harkatu muuture jechuudha. Sigale ije harkatu muuture
sigale soosaniifu nuti dubbii keessa quba qabnaa gabbaati jennee eeggachuu turre alhamdulillahi rabbil alamin rabbin unqaane isine hanguma xiqqa gabbaaseeti khudoo isaa fi ingiliz walid diina godee gartee masarabbaa jifar gubbaa dhaabbatee asiin rooma tokkoffaa godha malee gana isinichi lammaan adorkattanii hanjamaan ittiin gootan jee itti dhaadate meelaan nama dhugaa dalagu nama dhugaan obboleessaa wajji qabsaa'u nama dhugaan obboleessa isaa jaalatu nama dhugaan qabsoo oromummaa san jaalatu qulqullina isaatiin Lammaa Magarsaa as eege malee addaa biyyiiti qabriin Lammaa Magarsaa wanta baaftee jechuudha faraqataan ummanni Lammaa maaliif akka jibba maaliif akka dhabamsiisuu barbaada yoo kan jennu taate sigale walgaumaa tana dura osoon jimmattiin deemin dura baatii 2 fi 3 taha kaabinee isaa walii qabee mee hanga Lammaa ammallee Lammaanuma jaalatanii testiin godha jee Lammaan dhufu jira maal jennaan namni guutuun lafaa ka'ee harkatume jedhan hay isin kaniin nama meeqa isin bulcha ammallee namicharraa abdiin muradan namicha kaansar mataa qabee ganaan jiraatu ganaan dhufu abdii muraddaa jeenjansi hangas takka kaabinee hunda gartee qalbii cabsee rakkisuu ture jechuudha ni beeka eenyu akka TPLF cabse eenyu akka TPLF ija keessa waraanuu ture eenyu akka gartee PP'n jaalattu ni beeka jechuudha wanni inni especially nam lama jibbuuf sirri jibba Jaawarii fi Lammaa wanni inni lubburraa jibbuuf taayee dabalate sigale Jaawar Mahammadii fi Lammaa Magarsaa kun joolleen isaan aangorti fidani arra taraayyaa ittisaa taatee qawwee hidhattee yaa'u jirtu tun joolleen engadda Jaawar karaa cofsiisuu ture Lammaa Magarsaa qeyroo jechuun raayyaa ittisa keenyaati raayyaa ittisa biyyaati jee gartee Lammaan dhaadheessuu ture siidaa dhaabuuf ture Lammaa lammicho abbaa maarree jaanii gartee warra dheengadda faarsuu tureetu aangorraas jira qawwee sarkaa qaba amma Republican Guard jeetan inni fi tarrisee deemtuun hundi joollee qeyroo Jaawar karaa cofsiisuu ture abba feete gaafadhu warri miseensota paartii badhaadhinaa kan mataa'ee harkatu muka calluma jee qaallicha kana ajaa'ibuundi Lammaan yoom dhufaa bara amma muslimaa fi kiristaanini Jesus eegu jirra bara amma muslimaa fi kiristaanini Jesus ni dhufaa Isa ibnu ilmi Maryam ni dhufa jechuudha waliif gallaame guyyam dhufaan beeynu bara PP'nis Lammaan dhufuuf ta'a guyyam dhufan beeyne malee dhufuuf ta'a akka Jesus sanitti eeggachuu jirti Lammaan lubbuun jiraachuun gartee Lammaan lubbuun jiraachuun gartee isa ciisa dhoorkitee jechuudha maaliif maafiin gartee namicha kana waan manguddoon jettu san akkamitti gartee waliin ajjeesinaa jechuu san dhageeffadhee akkami qaallichi kun na harkaa bee asii keessa galte jechuudha maaliif tun hundi taate ani tortore sirni kiyya tortore jibbame namni hundi na jibbe namni na dhageeffatus hin jiru ganaa sirni kiyya qawweeyyoo taate malee siyaasaan xiyya na harkaa duute bosobosoite biyyee naqamte sigale nama unni waa beeku hundi na jalaa yaa'e faayidaa warra faayidaa deemu qofaan na jalatti hafe warri faayidaa deemu hoggii garaan isaanii irratan sigale kadura itti hoflu warra isa faarsu kana sigale especially namni faayidaa si faarsu gaafa faayidaa dhabe si dhumatte jechu warra faayidaa na jala harkanaa dha'u malee namni gartee dhugaan sabummaa na wajji qabsaa'u hundi na biraa yaa'e sigale keessattuu Lammaa Magarsaa jechuun nama Amaarrini jaalatu Tigrilleen jaalatu sabaa-sablammiin biyyessanii hundi Lammaa dhufee aangoo qabatu deema yoo jaan ni gammadanii jechuudha Lammaa dhufee aangoo irra deebuu deema yoo jaan sigale isa caalaa haga ammatti Lammaa inninuu Lammaadha wanta godhataan siin jebo laalteen gartuu hoggiitti jabaatte mee piippi laale amma fakkeenya tokkoon sii kenna wayii si yaadachiisa
Gaafa sanyiin fangalan lammaa magarsaa dhufee sanyii faa dubbisuu deema way lammaa magarsaa wal ta'uu kana gammadee waboon galuu kana gammadee jedhanii oofuun turre sigale lammaan piippiidhaaf qimamaa jechu sigale qimamaa jechu kana hunda gartee namicha kana hirriba dhorke jaalalli namichi kun qabu inni callisuun kun daranuu protikaala isaa gartee jaalatamuu isaa baay'ee dabaltee waan jirtuuf sabaa sablammii biratti fudhatama qaba jecha tokko hin jenne beeki nam tokkoonis umaan jenne nam tokkoonis hanga hayyoonni kun illee lallaaqatan inni laaqanni beekadu akkanuma laalee rabbi irratti si dhiisa jeensi akkanuma laaleetuma walin laaleetuma eega naganti eega ana asi gartee nama hunda si dura dhaabbatee asiin si gahe ganti rabbumarra wal dhiifnaa jeni rabbi inni irra dhiiseenii tokkana dachii shirgodhuuni jira amma bar faraqataan dachii ol kaasaan hirribaa hun qabu sin jedha Ugi nini rafajee waraana kana ifi marsi rabbiin dhufee dachii lolaan gagagagag hay na dhufanii mi woboo dhufee moo fannoo dhufee jee keela farra fiiga siin jaa sigal bar rabbiin dalagaa isaatti jira jaawar qofaan lola jira si fakkaate lammaa qofaan lola jira si fakkaate rabbiin lolu jira bar sossoosuun jira yoo ati adabachuu baatte akkana fuudheetii siin gombise jee sigale saniifu wanni inni lammaa dhabamsiisuu barbaaduuf wanni inni lamma radduuluuf wanni inni lamma arkaa jibbuuf lammaan hoogganaa haga ammaa onnee sabaa sablammii keessa jiru abbaa feeti gaafa feetu lammaa jibbu dandeessa feetu gartee lammaa deeggaruu dhabuu dandeessa sigale dhugaa jirtu garuu haaluu hin dandeessu dhugaan siima dhugaan jirtu haalamuun hin danda'amtu jechuudha sigale dhugaan jirtu dhuguma walitti himnaa bara dhugumaan saba kanaa qabsoo hinaa bara dhugaa yoo qabatti bar yeroo hunda akkana rabbiin si duuba dhaabbata bar akka lammaa magarsaan mee eenyuun lammaa sagalee ta'e isin hundinuu lammaa jettan malee waan inni keessa jiru ibidda inni keessa gubachuu jiru rabbumaa fi isa qofaaf beekaa jechuudha kun isaa qabsoota nu harkaa wanta godhe jeete asii gartee namarra jaara eenyu fakkaate bar piipumaatu nama biroo nama gartee oromoo tanaa yaadu fakkaate jijjiiramuma kanaa namni nu harkaa baase lammaa bar jette sabboontotatti himti warra ummanni fuula beeku warra ummata bira fudhatama qabu warra ummata bira dhageetii qabu bira dhufteeti jimaa wajji qamaatee takka farsu wajji tuttuuttee lammaa biratti hamattee deemti afayyaalessi xiyya gatutaalee namnummaan jijjiirama hiccitiin keessa harkadhe siin jaabar sigale hiccitiin akkaan keessa harkadhetti namni kalammaa magarsaa oromoo godhe namni kamaarree oromoo godhe sigale hin jiru ja miskiin fayyaalessi xiyya dhugaa isaati maarroo jechoota si amansiisu kana sitti himaa jechuu afaan siyaasaa baratee sigale afaan siyaasaa waan baratee sigale jechoota si amansiisu kanaan si dhufaa jechuu so saniifu namni gartee nuu qabsaawee nuuf jecha hidhamee nuuf jecha gartee nyaanni hundi firri hundi gartee jaalli hundi isa ganee jalaa garagalee kophaa ta'ee garuu sagalee nurraa dhabe yoo jiraate lammaa magarsaati dhugaan oromoo sun garuu isa tiisuu jirti jechuudha wallahi niin gadda hogii waan namicha kanarra gahaa ture hangaan informeeshina qabuu fi waan isarra gahaa jiru haga guyyaa irratti hogiin arke baay'ee na gaddisiisa jechuudha wallahi baay'ee takka na gaddisiisa jechuudha I'm sorry lamma dhugaa nama dhugaa qabu ka dhugaa isaa nuti hin galchiniif yoo jiraate lammaadha jechuudha ka dhugaa isaa nuti hin galchiniif yoo jiraate kan nuti gartee dhugaa kafallee fi dhugaa isaatiin akka inni gartee isa madaalu biran dhaabbatin sigale lammaa magarsaati jechuudha lammaa koo ganaa si duuba jirra rabbi wajji duraanis rabbii keetii si wajji jira duraanis gartee rabbii keetii si duuba dhaabbachuu jira tanaafi rabbiin shira namicha kana sigale kan inni diploomaasii fayyadamee aangoo qabu fayyadamee baankiif taankii qabu fayyadamee imbaasiichi keessa jirtu fayyadamee haga guyyaa irratti bakka lammaan itti laaqana nyaatu bakka lammaan itti hiraata jala deema siin jenna sigale meela lamma warra amaaraa kanaa jira gadduu jira maalii jira miitirkishoo gartee hayyoonni sababiroo kun hundinuu gaddurraa eegali hundi isaanii biyyaalaa jiran mee nama inni diploomaasii irratti hojjetee naayiroobii qabsiisuu ka'e yoo jaawar maammattaate malee ni jira mee namni inni diploomaasii irratti hojjetee sigale ingilizii xaaliyaanii qabsiisuu ka'e
Lammaa Magarsaa malee ni jira. Maaliif ummanni Oromoo kun akka chaansii dhabu isa malee filannoo akka dhabu amma ummanni gaafa Jaawar callisees gaafa nuti asirraa dub mee maal lafaa qabnaa mee maaltu lafa jiraa nuun jechuu ture jechuudha. Sigale akka akkasitti ummanni filannoo dhabu akka ummanni keenya if jibbu akka ummanni keenya gartee siyaasuma tanaawu bara dhi'uma tanaawu siyaasaa namni jibbe aboonurraa usii na jechuu eegalanii bara. Akkuma fedhu kunaa godhuutiin urraa usii sigale jechuu eegalanii bara. Maaliif akka gartee namni isa malee filannoo hin qabne akka beekaanis isuma bareedaan isuma haasawa beeku isa sigale maaliif gowwaa kana if dura gadhiisee oggee gowwaan kun maayikii kanaan dachii balleesse inni dhufee gartee kana jechaa bakka hayyuu dhufee sigale sammuu uummataa keessa maal jaaran bakka ajabaan akka isaan jiru. Namni injifachuu hin danda'u abbichuu baa malaa namni moo hin danda'u meelola tikiree booda wanni abbichuu baa malaa moo maali Somaaliyaalaandi dhaqee qaanee gale sigale IMF abadan waan isin jettan hin godhu jeeni qaanee deebi'e waan IMF hin jette godheeti kunoo biyya diinagdee khasaararra buusu jira sigale diplomaasii biyyaatti ammaan sirreesse jeekee cee ambaasaaddoroota hunda walii qabee ariihee sigale amma sirree suudii si hanguma jiru balleesse. Qamadin biyya alaa ergajee qaanee as deebe qamadii maalii miti hoodoo gargaarsa janii raasha mee wohuma inni moohinaas kennu. Hin jirtu jechuudha. Duraanis dhiiraa duubaa taphachuu jira inni iskiriinarraa taphataa hoggii isin hin jennu dhugaan fuutan jechuudha. Meemma piippii namuma tokko ka dubbatuuf as kennu. Ka dubbatee quubsuun maraataa fi maraattu asirraa Jaawar qofa arrabsitu malee. Sigale. Jaawar bultii kana qaba Jaawar personally nama keessa seentee mara bar aktivisti goota keenya jedhanii bar jala ta'anii sanu warri gandaalizimii wal jaare kun warra gandummaan qabsoo fidde kun jala ta'aniiti goota keenya maaliif hiika qabsoon beekan gandummaa qabsoo fide yoo gandi isaanii aangorraa bu'e isaan gartee bashannana isaanii kaduri deebi'anii jechuudha. So saniifu Lammaa Magarsaa gartee nama gartee dhugaadhaa dhugaanu biraa dhabee jechuudha. Dhugaanu biraa dhabee jechuudha. Hayyoonni keenyallee gubbarra diddiban malee waa'ee Lammaa Magarsaa kan waan inni keessa jiru dhugaa gaqqabanii himne jechuudha. Dhugaa gaqqabanii Lammaan nyaatamee ka'e. Garuu dhugaa Oromootii fi dhugaa Oromootan inni piippitti gurguru akka nuti gurgurretti anfaa warra gurgurerraa eebba. Sigale. Ambeex waanin balleesse yoo akka rakkoon teenya beeki namni keenya maareeje sigale waanin balleesse irraa hin baradha fuula dura akka waan akkasiin balleesse sigale hin dandayamu wanni kun gartee ganaa ummata harkaa bahaa kanaa ol callisuun hin dandayamtuu jee nama gabbahee dubbatee sigale osoo arrachi jiraate namni qixa Lammaa Magarsaa jaalatamu. Namni qixa Taayyee Dandaa jaalatamu. Namni qixa Dr. Milkeessaa, Dr. Angaasaa, Sheek Abbutaa jaalatamee harki rukutamuuf hin jiru. Osoo akkuma duritti citetteenyu. Saniifuu dhugaa saba keenyaa turre nu baasa. Dhugaan dhiibdee si dhufti jechuudha. Dhugaa dho'isuu hin dandeessu. Dhugaa jechuun aduudha. Aduu tana harkarra keessee dho'isuu dandeessa. Hin dandeessu jechuudha. Dhugaa dho'isuun inuma hin dandayamu. Hin dandayamu jechuudha. Dhugaa hayyoonni nu dura arkan. Dhugaa marroo dirribaa arkee jaldeessaa fi wanti ittiin xiyyitti tuma malee abadan Sheek Abbutaa ji'ee nu jalaa didee sigale asii fayyisaa leellisaa hunda gaaratti itti ergine gurbaan kun harka ol qabee addunyaatti isin beeksise gurbuma kana dhageeffadhaa jedhe abadan jeeddite sigale. Bar marroo kana arihee qabuu dadhabeeti warra magaalaa dhiifatetti ajjechee bad namichi. Dura namni inni ari'uu eegale marroo beeku torbaan lamattiin dhabamsiisa marra ittiin dhabamsiisa arihee asummaa wulig jaa gurbaan qiyaama qaba asii wulig achi wulig harka bee eegaan sigale eegaan kamu keessa dadhabe khabiiroo keessa kanatti seenu yeesu dura lamma eega dura Jaawar eegale dura marra eegale dura Milkees dura Taayyeen xumuree taa'u jiraame harree qofa wali qabate yessanii qofa
warra ukhaya duran naqee ergatu qofa walii qabatee taa'u jira sigale bar namni akkana dhiiga oromoo if keessaa qabu hunda caccabsee fitee farka dubbatee dura dhaabbatu hunda sigale so saniifu lammichoon nama gartee dhugaa oromoo arkee dhugaa oromoo saniif gatii kafalee garuu sabni inni gatii kafaleef akka inni gatii kafaletti gartee duuba dhaabbachuutti hin jirre jechuudha. Obboleeyyan kiyyaan dhiyootan isinii dubbadheetiin jira. Hayyoonni keenya gad bahuu deemti. Namni tokko inaf lammaanis callisuun ni gaha. Callisni lammaatis capuuf deema inshaallahu taala. Qabadhu viidiyoo tiyyatan ol kaayyadhu. Yeroo gabaabaa keessa capuuf deema. Kanaa booda hayyoonni oromoo wal sukkuumaniiti sigale wal sirreeffatan kaan rakkoon sirreessite kaan gorsi sirreesse kaan uleen sirreessite sigale sirraawanii jiranii warri dheengadda tarrajjee dadhabne aboo gaduma dhaapu jenne aboo wal dhageeffadhaa jenne dadhabne hundi ilaalan mala jaalala malee wal dhageeffachuu jiranii sigale jaalala malee wal dhageeffachuu jiranii saniifuu hayyoota keeyyoo ati duuba dhaabbattee hamilee taateef namni lubbuu sii kennaa beeka. Waanuma xiqqoo takkaan gaafa walirra si kaasanii waan hin jirre takkaan hayyoota keetirra bobbaate waan parsinaalii dhuunfaa fa'aaf hayyoota kee xiqqeessite sigale laayikii fi komantii argachuu fa'aaf nama kee gabbuuftee sigale hoggii tiktook irratti yuutuub irratti maal irratti feesbuuk irratti raasoitu kun qaaniidha jechuudha. sigale khunqaaniidha jechuudha. Saniifuu nuti hayyoota keenya tokkummaa isaanii tiikfanne sigale gamanaan marroo gamanaan jaawar maamma gamanaan lammaa magarsaa asiin taayyee danda'a sigale hayyoota keenya tarrifanne asiin araarsa saggaayee araarsa sigale kanaa booda hayyoonni wajjin dhaabbatu malee wal dura dhaabbatu hayyoota oromooti miti diina oromooti malee. Diinni oromoo piipi sirna piipiiti sirna nugusaa kan namichi jaaruu deemu qofa sigale warra oromiyaa gartee dhiigaan harkatti balleessee kilaastiraan bulchuu deemu oromiyaa amma hayyoota kanaan lafaatti ka'ee xiqqoo bireeka qabe malee kilaastiraan hiree fixuu deemaa jechuudha already sagantaan qophaa'ee kanaa booda seenaa qeenxee seeneessuun hin jirtu jee wanti namichi abbaan qurxummii barsiisuun turre seenaa qeenxee jechuun calii calankoo harma muraanolee sigalee kanaa beekatu seenaa qeenxee janiin seenaan qeenxee biyya jaarti malee biyyan diidu biyya diidi malee biyyan ijaartuu jedhaniiti mana barumsaa hunda keessatti ilmaan barsiisuudhaaf qophaa'aa jiranii jechuudha. Kana hunda kan dura dhaabbachuu dandeenyuun tokkummaa keenya yoo hayyoota keenya jabeeffan yoo wal dhageenya yoo wal dhageeffan yoo balleessine yoo wal gorfan wanti xiqqoo walirra duulu wanti xiqqoof wal ajeeffachuu hin jiru jechuudha. Ajandaa diinni nuu darbu yeroo kamiyyuu ajandaa fudhatama fiqaadu tasamma galatu. Seenaa qeenxee jeeti afaanii baafatee gaafa jaawar callise sanfa aboo gurra keessaniin dhageessanii OMN'if barsiisonni waan ta'u wallaalee OMN sagalee erganii sigale seenaa qeenxee jedhanii seenaa gartee oromoon itti lafeen cabte oromoon itti cabte itti xiqqaate itti gabbuune itti gadummaa keenya zeero deebine sigale seenaa qeenxee seenaa biyya diidu janiin nu barsiisuu eegalanii jechuudha. Arrasan hunda wanni irraanfatanii waan hayyoonni kun nu harkatti hafee fi beekadha. Waan naafi ati jirruu fi miti an dhugaan siima. Naafi ati kalees hoggii nu barsiisan san numa jirra. Arra waan lammaan jiruufi waan jaawar jiruufi waan taayyeen jiruufi sigale. Waan marroo dirribaa jiruufi sigale. Keessattuu woboon keessattuu marroo dirribaa beeki seenaa oromoo keessan nama seenaan irraanfattuu miti. Yaada isaatii walii galuu dandeessa walii galuu dhabuu dandeessa.